Jirtuu kabajamtoota daawwattoota BBS oduu galgala kanaaf qabadee dhiyaadhan isinitti himaa oduu wajjinan Munawwar Ahmadiim. Oduu keenya jalqabaatiin hooggantootaa fi miseensota paartilee siyaasaa Oromoo kanneen mana hidhaa keessatti guyyoota 13f diddaa nyaata lagachuurra jiran nyaata akka nyaatan kadhachuuf manguddoonni abbootiin amantaa fi hooggantoonni paartilee siyaasaa taasisan milkaa'uu dhabuun Oromoota baay'ee keessatti yaaddoo uumee jira. Keessattuu guyyaa irraa ganama hidhamtoota siyaasaa mana hidhaa Qaallittii keessatti nyaata lagatan kanneen gaafachuuf jilaa Yiduree Adda Bilisummaa Oromoo obbo Daawit Ibsaatiin durfamu Qaallittii deemuun hidhamtoota dubbisuun deebuun gabaafamee jira. Itti gaafatamaa sabquunnamtii Adda Bilisummaa Oromoo kan ta'e obbo Baatee Urgeessaa hayyoota kanneen wajjin kan jiru yeroo ta'u erga hidhamtoota lagannarra jiran gaafatanii deebi'anii booda barruu gabaabaa fuula FB isaarratti maxxanseen guyyaa irraa ustaazota fi jaarsota biyyaa wajjin Yiduree Adda Bilisummaa Oromoo obbo Daawit Ibsaa hooggantoota lagannaa nyaatarra jiran gaafachuu fi akka nyaata jalqaban dhiibbaa gochuuf gara mana hidhaa Qaallittii imaluu himee jira. Hunduu gama isaatiin Jawaar Faan akka nyaata eegalan kadhatee ummata bakka bu'uun ajaje. Haa ta'u malee jennoon hooggantoota kana jiraannee salphina saba keenya irra ga'uu argurra duunee biyyatti makamuu murteeffanne taphatti hin jirru qabsootti jirra jedhan. Nutis du'a keenya gammachuun simanna. Oromoonis qabsoo isaatti jabaachuu qaba malee nutti jaarsummaa erguu hin qabu dhaamsa jedhu dabarsanii jechuun kan barreessa obbo Baatee Urgeessaa miidhamni qaama isaanirra jiru daran yaaddessaa ta'us murannoon fuula isaanirraa dubbifamu of duuba deebii waan qabu hin fakkaatu ja'a. Dabaluunis obbo Baatee Urgeessaa barreeffama dabalataa maxxanseen hooggantoonni kanneen of ajjeesaa hin jirru qabsootti jirra kan jedhan obbo Jawaar Mohaammed, obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Hamzaa Booranaa faan qeerroo 5,000 wareenee jijjiirama finnee warri gaafas ta'anii nu daawwachaa turanii fi warri gaafas wayyaanee wajjin dhiichisaa ture dhuunfatee miidiyaalee fi galma qe'ee keenya keessa naanna'aa yeroo shubbisan jiraannee argurra du'a filanne jechuun ibsaa isaa hooggantoota kanaa barreesse. Itti fufuunis of ajjeesaa hin jirru osoo san ta'e funyoo mormatti kaayanna ture qabsootti jirra kanaaf nuuf hubadhaa kabajaa keenyan akka duunu nuuf hayyamaa dhaloota kana sodaa dhaalchisuu hin feenu isin qabsoo itti fufaa. Oromoon saba guddaadha waan akka har'aa kana hedduu ce'ee jira. Qabsoon akkuma nuti dhaalle nurrattis hin dhaabbatu gahee keenya bahannee darbuu barbaanna jechuun manguddootaa fi ustaazota akkasumas Yiduree Adda Bilisummaa Oromoo obbo Daawit Ibsaa faan ofirraa deebisuudha Baatee Urgeessaa kan barreesse. Dheengadda irraa eegalee hidhamtoota lagannaa nyaatarra jiran keessaa 4 kanneen caalan laafanii sadarkaa lubbuu isaaniif sodaatamee ambulaansiidhaan mana yaalaa geeffamuunis gabaafamee ture. Hidhamtoota diddaa lagannaa guyyaa 12ffaaf gaggeessaa turan keessaa halkan idaa dargaggoo Shamsaddiin Xaa'aa akka malee laafee ambulaansiidhaan fuudhamee gara hospitaalaa geeffamuun gabaafamee ture. Bifuma wal fakkaatuun guyyaa irraa qondaallee olaanaan Koongirensii Federaalistii Oromoo obbo Dajanee Xaafaa ambulaansiidhaan gara hospitaalatti geeffamuun mirkanaa'ee jira jechuun kan gabaasan gareen abukaatotaa dhimma hidhamtoota siyaasaa hordofani. Obbo Dajanee Xaafaa namoota 4 sababa lagannaa nyaataatiin dhiyeenya kana gaggabanii kufan keessatti kan argamu ta'us gabaafamee jira. Hiriirri mormii magaalota Oromiyaa garii keessatti har'asitti fufee oole. Baha Oromiyaa Harargee lixaa magaalaa Asaboot keessatti hiriirri mormii guyyaa lammaffaa har'as gaggeeffamee jira. Achuma Ona Carcar magaalaa Cirootti Kibxataa irraa hiriirri gaggeeffamee jira. Harargee Bahaa Dirree Xayyaaraa keessattis halkan idaa hiriirri mormii gaggeeffamuu isaa maddeen gabaasanii jiran. Dabalata oduu kana Badrii Yuusuftu qindeeffate. Yeroo hidhamtoonni siyaasaa Oromoo obbo Jawaar Mohaammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa faan nyaata lagatanii jiran kanatti Oromiyaa magaalota garaagaraa keessatti kaleessaa kaasee hiriirri gaggeeffamaa jira. Haaluma kanaan baha Oromiyaa Harargee lixaa Ona Carcar magaalaa Asaboot keessatti hiriirri barattoota fi uummata hirmaachise guyyaa lammaffaa isaa irra gaggeeffamee jira. Magaalaa xiqqoo sabboonummaan guutamte jedhamtu Asaboot keessatti guyyaa irraa hidhamtoonni siyaasaa akka gadhiifamaniif mormiin kun itti fufee ooluu isaa jiraattota keessaa kanneen BBS odeeffate himanii jiru. Akka jiraatan kun jedhutti godina Harargee lixaa magaalaa Asabootitti hiriirri mormii guyyaa lammaffaadhaaf akkuma itti fufetti jira. Akeekni hiriirichaa hayyoonni keenya qabsaa'onni Oromoodhaa hooggantoonni uummanni Oromoo qabu mana hidhatti mootummaa abbaa irreetiin dararamaa jiran kanaaf sagalee ta'uufi jee. Hiriirri gurraandhala 8 bara 2021 wixata kaleessaa eegale kun kibxata har'aa ammoo baay'ina uummataa bifa dabalateen gaggeeffamee jira. Jiraatan magaalaa Asaboot nageenyaaf maqaan isaa akka ibsamuun feene
odeeffannoo BBS'if laateen mootummaa abbaa irree ifirraa fonqolchuudhaaf hiriirri kan geggeeffamaa jiru erga jeen booda hiriirri kunis bifa qindoominaa fi tokkummaa qabuun barattoota fi hawaasan geggeeffamaa jira jee. Akka jiraatan magaalaa Asaboot bakka hiriirichaa ture kun jirutti hiriirtonni dhaadannoolee daawan Abiyyi, Firii Joowar Mahammad, Firii Baqqalee Garbaa, Firii Abdii Raggaasaa, Firii Gammachuu Ayyaanaa jiru dhageessisaa turan. Dabaluunis akka waliigalatti mootummaan hoggantoota keenya kana hatattamaan akka nuuf hiikuuf dhiibbaa taasisuufii jee. Itti fufuunis erga kaleessa hiriirri gaggeeffameen booda qaamni nageenyaa magaalaa keessa faca'anii turan. Ammas akkasumatti itti fufee jira. Hiriirri garuu bifa bibittinnaaween osoo hin taane bifa qindoomina qabuun hawaasni if kennee gaggeeffamaa jira jiraatan magaalaa Asaboot irraa BBS'if yaada laate. Dhumarrattis hanga ammatti hiriirri itti fufee jira. Garuu humnoonni mootummaa tarkaanfii fudhatan hin qabu jaa. Guyyaa kaleessaa ammoo namoonni hedduun reebamuu fi dubartoonni hidhamuudha kan gabaafame. Hiriirichi kun kan dhaabbatu miti. Hiriiricha akeeka baaneef qabna. Hanga hidhamtoonni hiikamanitti wanni adda dhaabu hin jiru jiraatan magaalaa Asaboot kun. Asaboot qofa osoo hin taane magaalota Oromiyaa hundaafuu yaamicha goona. Uummanni Oromoo akka hin callifne bayaatii hayyoota keenyaaf sagalee dhageessisa. Dhugaa dubbachuuf hayyoonni keenya mana hidhaa keessatti dhumachuu mannaa nuti uummanni Oromoo baanee dhumannee hayyoota kana hiisifachuu danda'uu qabnaa jaa. Namni baha Oromiyaa Harargee lixaa magaalaa Asaboot irraa BBS odeeffate. Qaamni nageenyaadha halkan erga kaleessa hiriirii gaggeeffamaa ture booddee halkan magaalaa keessa fiqaa turanii yeroo ammallee akkuma isaan jiranii hiriirii garuu bifa bittinnaa'inii miti bifa qindoomina qabuun hawaasni of kannee hiriira gaggeessaa jira jechuudha. Asaboot irraa kan ka'e magaalaa Oromiyaa hundaa'u dabalatee ammallee magaalaa Oromiyaa hundaa'u waamicha godhaaf miti akka hayyoota keenyaaf akka baasanii akka ammallee callisnee haalli dhugaa dubbachuudhaaf hayyoonni keenya mana keessatti gurgura uummanna nuti uummanni Oromoodhaa ba'ee dhumee hayyootaan hiisuu danda'u qaba. Bifuma wal fakkaatuun achuma Harargee lixaa magaalaa Ciroo keessattis guyyaa irraa hiriirri mormii kun itti fufee gaggeeffamee jira. Hiriirri kun barattoota Yuunivarsiitii Odaa Bultumii fi barattoota biraatiin kan gaggeeffame yeroo ta'u boodarra immoo uummanni bal'aanis keessatti hirmaatee jiraatan achirraa odeeffanne. Humnoonni mootummaa ammoo hiriira kana humnaan erga bittinneessan booda magaalaa keessa naannawanii barattoota ciccimoo ta'an hiriira kana isintu qindeesse sababa jechuun mana hidhatti guuraa akka jiran hima. Hidhamtoonni siyaasaa obbo Joowar Mahammad, obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Shamsaddiin Tahaa, obbo Hamzaa Booranaa fi miseensonni adda bilisummaa Oromoo kanneen akka Mikaa'el Booranaa fi Kennasaa Ayyaanaa mormii nyaata lagannatti jiru. Obbo Joowar Mahammad faan guyyoota 13f lagannaa nyaataa kan geggeessaa jiran yeroo ta'u yeroo ammaa akka malee laaffatanii ja'amaa jira. Yaaliin manguddummaan nyaata akka sooratan taasifamaa tures milkaa'uu hin dandeenye. Obbo Joowar Mahammad faan nyaata akka nyaatan fedhii namoota hedduu ta'us garuu isaan hanga gaaffiin mirgaa dhiheessine deebisaa argatutti mormii keenya itti fufna ejjennoo jirutti cichanii jiru. Erga amajjii 27 bara 2021 maatii fi deeggartoonni isaanii sababa uffata keelloo uffataniif dhaddachaa banaa je'amerraa ittifamanii booda Joowar Mahammad nyaata isaanii kan lagatan kun ammoo mufii kaaseen Oromiyaa keessatti mormii jabaa kaasee jira. Hawaasni Oromoo biyya keessa fi alatti argamu hidhamtoonni kun kana caalaa yoo turan miidhamuu malu sodaa jechuun weeraramanii jiru. Ganama kana ammoo qaamonni adda bilisummaa Oromoo ustaazonnii fi jaarsoliin hawaasa keessatti beekaman mana hidhaa Qaallitti dhaquun akka nyaata sooratan kadhatanii turan. Garuu hidhamtoonni lubbuun jiraannee salphina saba keenyarra gahaa jiru arguurra duunee biyyatti makamuuf murteeffanne nuti du'a keenya gammachuun simanna. Oromoonis qabsoo isatti jabaatu malee nutti jaarsummaa erguu hin qabu ergaa jettu deebisaniif hidhamtoonni siyaasaa mana hidhaa Qaallitti jiran amma nyaata lagatan kanneen kana caalaa yoo turan miidhamuu mala sodaan jiru dhawaatan dabalaa jira. Gama biraatiin Oromiyaa guutuu keessatti sababa kanaan wal qabatee mormiin jabaa mootummaa raasuu malu ka'uu mala sodaa jiru uumaa jira. Hidhamtoota siyaasaa Oromoo nyaata lagachuun kabaja uummata Oromoo irraa murqame itti horuuf diddaa nyaata lagachuutiin lubbuu isaanii gaagaa jiraniif Oromoota kutaalee garaagaraa keessaa hiriirri mormii gaggeeffamaa jira. Akka gabaasa BBS Oromiyaa irraa nu dhaqqabetti hidhamtoota siyaasaa Oromoo hidharraa baasuuf qabsoon kallattii garaagaraatiinis gaggeeffamaa jira. Duulli sochii keelloo Oromootis akka idil addunyaatti adeemsifamaa jira. Akkasuma hiriirri mormii barattoota Oromootiin guyyoota lamaan kana cimee itti fufee jira. Gabaasni dabalataan Oromiyaa irraa qindaa'e akka ta'an dhiyaata. Hidhamtoonni siyaasaa hidharraa baasuuf uummanni Oromoo yaaliiwwan yeroodhaa fi yerootti wantoota garaagaraatiin akkasumas immoo sochiilee adda addaatiin
yaalaati jiranii haa ta'uti malee mootummaan ammoo yaalii isaanii kana gara biratti jijjiiree gara hokkora biratti jijjiiree gara waraanatti jijjiiree uummata Oromoo hidhuu ajjeesuu dararuu kan ittuma fufe ta'uun beekamaadha. Hidhamtoonni siyaasaa Oromummaa isaanii kabajetti horuuf nyaata guyyaa 18ffaa isaanii osoo hin nyaatin haga har'aan tanatti nyaata lagatanii haala ulfaataa keessa kan bulanidha hanga idatti. Rakkooleen kun maaliif uummata Oromootiif maatis gochuu hin dandeenyu sagalee taaneef dubbachuu hin dandeenyu asuma teenyeeti waan godhuu dandeenyu nyaata nyaachuu dhiisnee mirga isaanii kan isaan irraa mulqamee qe'ee isaan irratti irraa lagatame nutis ammoo isaan kana kabajaatti horuudhaaf jecha nyaata isaaniif laganne jennoo jettuun kan eegalan guyyaa 18ffaa ta'uu isaati. Isaan kanneen irraa baasuufis uummanni Oromoo gaafiiwwan kallattii garaagaraatiin bifa mormiitiin amma eegaleeti kan jiru. Yeroo ammaan tanaa keessatti haalli sochii qeerroodhaa hidhamtoota siyaasaa furee Oromiyaa bilisoomsuudhaaf guutumaa fi guututti jalaa fi gubbaadhaan wal kakaasee warraaqsa tokko jeetitti kaaseeti jira. Kun ammoo maaliif furmaanni isaa maaliif wanni kun sababa hiriirri mormiidhaa kun maaliif ta'e kan jedhu san hayyoota keenya kan hidhatti Oromummaa isaaniitiif jecha haqa isaaniitiif dararamaa jiru furmaata godhee kana furmaata keessaa baasuudhaaf ittuma fufuudhaan ammallee naannoowwan iddoowwan garagaratti namootas dararuun cinquun hidhuun ajjeesuun bifa wal fakkaatuun itti fufuu jira. Godinoota Oromiyaa garaagaraa keessatti mormiitti oolee jira. Wallagga Lixaa Beegii akkasumas Noolee Kaabatti hiriirri mormii bifa wal fakkaataa ta'uun itti gaggeeffamee jira. Yeroo lammaffaaf Shaashamannee Ajjeedhaa fi godinaalee Arsii keessatti itti fufeeti kan oolee akkasumas gara Asaboot Ciroo Mi'eessoo dirree xayyaaraa Awwadaayii fi bakkeen adda addaattis itti fufeeti kan oolee iddoowwan garaagaraa hiriirri mormiidhaa kun bifa wal fakkaataa ta'een itti fufee kaleessaa Sabootis kaleessaa Mi'eessoos Arrammoos Ciroos dabalatee itti fufa. Kun ammoo yoomiyyuu kan addaan dhaabbatu miti. Kun maaliif godhamaa jira? Hayyoota Oromoo kanneen mana hidhaa keessatti dararaa garaagaraatiin argaa jiranii fi lubbuu isaanii Oromummaa isaaniitiif jecha nyaata isaanii lagatanii akkasumas haala ulfaataa keessa jiru furmaata kaayuudhaaf jecha kun godhame. Kun ammoo sochiin qeerroo bifa wal fakkaataa ta'e walumaa galatti bifa kanaan itti fufuuf ta'a. Warraaqsi keelloo Oromoodhaa bifa ulfaataa ta'een bifa hawaasa hunda hirmaachisuun yeroodhaaf yerootti Oromiyaa guutuu keessa fufee hayyoota keenya qofa baasee kan dhaabbatu osoo hin taane hanga Oromiyaan bilisoomtutti itti fufuuf akka ta'u asumaan isin dhaamna. Manni marii amantiilee Oromoo idil addunyaa haala hidhamtoonni siyaasaa Oromoo irra jiran ilaalchisee ibsa hatattamaa baase. Manni marii amantiilee kunis waajjira isaa USA Washington DC irraa ibsa guyyaa kaleessaa gurraandhala 8 akka baasen haala yeroo Oromiyaa keessa jirtu ilaalchisee walgahii guyyaa kaleessaa gurraandhala 8 gaggeessan ibsa qabxii 4 qabu baasee jira. Qabxilee duraa irratti yeroo ammaa hidhamtoota siyaasaa Oromoo obbo Jawaar Mohaammed, obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Hamzaa Booranaa, obbo Abdii Raggaasaa, obbo Mikaa'el Booran, obbo Shamsaddiin Ta'a akkasuma hooggantoota kaafaa fi adda bilisummaa Oromoo kan hafanis lagannaa nyaataa guyyaa 12 keessa jiraachuu kan eere ibsichi. Hidhamtoonni hooggantoonni dhaabata Oromoo kunneen kan lagannaa nyaataa gaggeessan miidhamni saba Oromoo irra gahaa jiru isaan gaddisiisuu bira dabre sammuun isaanii fudhachuu waan diddeef lubbuu isaanii takkittii qaban dabarsanii kennuuf murtii lagannaa nyaataa murteeffatan. Manni marii amantiilee Oromoo idil addunyaa murtii isaanii kanaaf iddoo guddaa kan kennuuf isaan kabajuudhaan gootota qabsaa'ota Oromoo kana garuu sabni Oromoo boruufis waan abdii guddaa irraa qabuuf lubbuun isaanii akka hin gaaga'amne akka nyaata nyaataniif wallaansa argachuuf hayyamamoo ta'aniif yaamicha abbummaa dabarsinaaf. Kunilleen akka hayyoota amantiitti dhugaan keessan dhagaamee jira jenna, lubbuun keessan immoo saba kanaaf nuuf bulfadhaa jennee yaamicha dhiyeessina. Maatii abukaattonnii fi haakimoonni hidhamtoota kanaatis dhaamsa keenya kana akka biraan nuuf gaan yaamicha ariifachiisaa goonaa ja'a ibsa kana keessatti. Lammaffaan hooggantoonni fi hayyoonni amantiilee Oromoo kan biyya keessa jiran abbootiin gadaa Oromoonni dhageettii qaban manguddoonni Oromoo yeroo cinqii kanatti saba keenya bira akka dhaabbattaniif mana hidhaa dhaquudhaan nyaata nyaachisuudhaan lubbuu gootota kanaa akka baraartan kabajaan isin gaafanna. Dabalataanis yeroo rakkoo kana gama ummata keenyaa akka gortan yaamicha isiniif dabarsina. Sadaffaa hawaasni Oromoo biyya keessaa fi ala jirtan marti
goototni qabsaa'onni Oromoo kunneen kan lubbuu ofii dabarsanii kennaa jiran nuuf saba ofiitiif jedhanii waan ta'eef dhaamsa isaanii kanaaf iddoo guddaa kennitanii ka'uudhaan qabsaa'ota kanaaf akkasumas saba Oromoo rakkoo keessa jiru baraaruudhaaf rakkoon Oromoo akka furmaata argatuuf bakka jirtan hundatti sagalee tokkoon sagalee teessan akka dhageessiftan yaamicha isiniif dhiyeessina. Afuraffaa ummanni Oromoo guutuu addunyaarra bakka adda addaa jirtan haalli yeroo ammaa Oromiyaa fi Oromoon keessa jiru yeroo kamuu caalaa yaaddessaa waan ta'eef harka wal qabachuudhaan tokkummaa waliin dhaabbachuudhaan nageenya biyya keenyaa mirga saba keenyaa bilisummaa biyya teenyaatiif akka sagalee taatan waamicha isiniif dhiyeessina jechuun manni maree amantiilee Oromoo idil addunyaa ibsa isaa goolabe.